Warqiinis warqiin jedhamtu yoo ibidda keessa buutee baate malee nama waaqaas kan jedhamu yoo rakkina muudate hunda obsee mo'ate malee galaanni rakkoo infamu irra keessa dambali'a hortee jallootaatti aduun gaafa dhi'u nama waaqayyootiif garuu dukkanni isaa hin bari'a. Rakkootu na dhuunfate sichi anaaf dhumate jetteen booyyina daraa harki hidhaa kee ciru humni rakkoo kee furwachuun waaqarra jira. Namatti maafamatta jettees maaliif kumatta waaqayyoon koos nagate rakkina kee sirraa kaasee dukkana kee bariisisa gaafa waaqni si yaadate. Moo'ichi kee boo'ichatti gammachuun kees gaddatti yoo si jalaa jijjiirrame namnati jarra kaawwattu hunda irra ofitti aanfattu yoo sitti geeddarame waaqichi manaa si baase iddoo kuftees kan si kaase dhaga'i akkasiin jedha. Yaaddoo kee sirraa calaaseen ulfina koo si badhaaseen bor nama guddaa si godha. Fannoon du'aa siif qophaa'eef kiyyoon badii siif kiyyaa'eef duutichi hamaa sin dhaalu. Warri boolla siif qotani kiyyoo badii siif kaani darbanii ofumaatti galu. Ceephootu narra jira jetteen boo'iina daraa gaaf tokko yaadatamta. Farda mootichaa yaabbattee gonfoo moo'ichaa kaawwattee ol baatee kabajamta. Haleluuyaa. Firaa falagaan jibbamtee karaa hundumaanis gatamtee jiraachuuf jireenyi ulfaate. Ilmooleen rakkoof gidiraa sitti turanii baay'atanii yoo saggootti ol si yaate. Waadaa waaqayyo siif gale kakuun kee abdiin jireenyaa hin duune lubbuudhaan jira. Waan tarras irratti ta'u dugda si kutee si raasiin galaanni rakkoof gidiraa waaqayyo seenaa jijjiira. Waan tarras irratti ta'u humna si buusee si raasiin galaanni rakkoof gidiraa waaqayyo seenaa jijjiira. Biqiltuu kan baatu jirmaa fidda isaati qopheessaa walalichaa girmaa yaada isaati yeroo hundumaa hafuuraan durooma waan na dhaggeeffattaniif guddaa galatooma.